Diqqaa boochisee, guddaa boochisee, ilmaan haadha miskiinaa boochisee, taan akka isiin biyya galteeni block goosisee. Meeta an akkasitti dheengadde teettee mana usmee keessa bootu san argitani akkasitti mimmaan bootu. Taan ammoo asiin mana sirraa kireessee si galchaa jedheetiin gudeeduudhaaf itti haasa'e. Ani jirana rabbiin ija teessan hafoo na haa fuudhu malee. Wallaahi billaahi akkanatti bar viidiyoo inni taa'ee akkanan natti haasa'u jala qaanfadheetiin akkana dhageeffachuutu ture bar. Wallaahi billaahi jechuudha jala qaanfadha. Ganammoo garuu waan san osoo asirratti gadi baaseeti. Wallaahi billaahi rabbii kadheeti maqaa dubartiitiif rakkadhaan. Maqaa dubartiitiif waan inni natti barreessu san jechuudha. Waan inni haasa'u san maqaa dubartiitiif. Sini galee hay dubartiidha nuun jedhani maafi afaan qabadhee cadhise wallaahi billaahi hay dubartii nuun jedhaniif. Akkam isin koomentii jala hatatata jettan kana gaafa godheetiin jedhu wallaahi waan birootitu bada, waan jabatu badaa jechuudha. Waan jabatu bada gaafa waan san gadi baase jechuudha. Nan tuttuqinaa ammoo laal dhageeffadhu namicha kana laal gadaa dodoraantii dhageeffadhu atillee jala kana jirta dhageeffadhu dhageeffadhu laal gadaa dodoraantii dhageeffadhu atillee dhageeffadhu sitti himaa dhageeffadhu salbaaja dhageeffadhu salbaaja ati dhiiraa miti salbaaja jechuudha salbaaja jechuudha yee wanda allichaa si jechuun yee wanda allichaa jechuudha nadhoo jechuudha. Ani kisaaraan qabu osoo beekteeti sila. Osoo beekteeti ani kisaaraan qabu. Rabbiin gaafa sanuyyuu leenca sanuu rabbiitu harka kan kennaadha ilaal. Rabbiin donna ciqilee si rabbiin donna ciqilee si haa dha'u jedhan sanii bar. Asiin dura masgiida kofaleetiif 500,000 niyyattee dhooggattee bar. Dhagaa hartaa miti gadaa dodoraanti. Masgiida kofaleetiif ol bahee 500,000 niyyatee dhooggate. Ammas as garagalee mucaa dheengadda kofaletti sadarkaa tokkoffaa qabe san birrii niyyatee fi dhooggate jedhan. Mee galchee jira haa jedhee risiituu fidu. Ol bahee ni niyyata lafatti ni dhooggata. Ol bahee ni niyyata miidiyaa irratti lafatti ni dhooggata. Ol baatee bar miskiina qalbii gammachiiftee kaatee qalbii gammachiiftee kaatee dhooggatte. Eebate hagas argadhe jedhee gammada miskiinni. Eebate hagas naa kenne hagas argadhe jedhee gammada. Erga gammadee booda ammoo maal ni rifata yoo ati dhooggatte. Hin dhooggate mucaa san. Hin dhooggate. Asiin ni niyyata asiin ni dhooggata. Asiin ni niyyata asiin ol bahee kaameraa afootti. Jedhee ni niyyata. Asiin ammoo deebi'ee dhooggata gizee lafarra gad bu'ee hin jiru. Namicha akka allaatti qilleensa gubbaa jiraatu. Ammaan sirraa godha. Wallaahi billaa dhiisee fi ani. Ansii dhiisee iyyuu obboleessa kiyya rabbi sii haa dhiisu. Ansii dhiisee rabbi sii haa dhiisu. An dubartii meeqatu waggaa takka hojjattee asabika dirahama 10,000 hojjetanii nama kennuudhaan waggaa meeqa hojjetan. An ji'a takka bichaa hojjedhee miti waan kana bara. Ji'a takka bichaa uummanni kun dhufeetiin follow godhee ji'a takka qofa hojjedhe an. Yaa gowwicha kiyya jechuudha. Yaa faltii. Yaa jiidhaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Argitee? Yaa ka akka qumatiin isaa jiru yaadni isaallee akkasuma jiru. Abbaa Abdallaa maa gad darbitan gaayis. Yaa ka akka qumatiin isaa jiru yaadni isaallee jiru jechuudha. Yaa gowwaa. Yaa nadhoo. Yaa moodesii beeraa. Asi jechuun bar moodesii beeraa jechuudha bar. Yoo beera lakkoofte malee. Yoo doolcheef sumunii gamaa gamanaa wali guurte malee maal keessa jirta rabbeen. Ati gadaa dodiraantii jechuun Maammannuur Waleensoo jechuun moodesii beeraa jechuudha. Moodesii beeraa. Nama maqaan eegganne nama mataa hin qabne jechuudha. Maqaa abbaa keetii nyaattee maqaa ganda keenyaa nyaattee jechuudha. Salaamu alaikum. Beerumaa akka yati deemiti. Dubartiin Waan nuti na dhagame. Waan Waan na dhagaye waan nuti. Nuti dubartii Ijoollee tana waa himaa. Dubartii sadi obboleessa kiyya akka tiisisaa bira ga'anii daqiiqaa 5 5n bira ciisanii biraa ka'uun ukkoo bar beekumsaa miti. Ehee uqat adeelem. Donkoo. Mee il uf usmeef awwaa himaa na dhagaye. Na dhageeffadha. Ehee uqat adeelem. Daqiiqaa takka chaansii naa kenni. Ijoollee tana galatoonfatuu barbaada chaansii naa kenni. Mee qoyaa mee qoyaa. Amma afaanitti qabinee fixattu. Natti fura dhageeffadha. Daqiiqaa Qoyin 5 5 fixatti bira ciisanii daqiiqaa 5 waa kenni. Irraa gannu Jara darbite. tana waa galateeffadhee bu'aa koo itti deebitaa. Waan Ani warri moditeraa kun laala tanaffasee fixadhee ol deebitan. Namicha kana guyyaa irraa misaaf qursii godhachuun karoora kiyyaati. Karoora kiyya warri moditeraa rabbiin sodaadha nama wannatti hin galchina moditera yoo sirraa kaafadhuu feete malee. Dhageeffadha. Dhageeffadha. Tap tap copy link godha warri jabbiloonni ta'e tap tapiif copy link jabaadha. Push push godha ammas dhageeffadha. Dhagaye. Dhageeffadhu yaa namicha hudduu lubbuu wal biraa dhageeffadhu. Yaa geejjaa. Na dhageeffadhu yaa wanda allichaa. Hanteen biloo abbaa qabeenyaa. Hanteen biloo abbaa qabeenyaa. Dubartii kutaa biraa hin geettu ati rabbii hin kadhe. Dubartii kutaa biraa. Rabbiin haqa miskiinaa gabbaasuuf rabbiin si salphisuudhaafi haadha faaxee harka si buuse jechuudha. Ibidda harka buute. Ibidda harka. Haadha faaxee harka haadha faaxee harka buute. Silaa jechuudha osoo biyya takka keessa jiraanne indoomsi iyyuu hin gaafadhu iyyuu. Wallaa jechuudha gaaza ija keetti si naqa malee. Afaanattii tiyyaan qaccadhisee fira kan kee fakkaadhee gaaza ija keetti si naqa malee siyyuu hin gaafadhu iyyuu jechuudha. Yaa bukoo. Maqaan nu nyaattee bar. Maqaan nu badee bar. Baaba Nuraddiin Arsiidha. Ka garaa raachaa. Xurumbaa sadaqaa ka hatu. Ka haadha miskiina yatiima boochisu. Ati Arsiidha. Hattuun silaa biyya hin qabdu jenneetuma ofirraa harka ofirra qabnee cadhisaa jirra malee. Yaa bukoo. Yaa daabboo dhayaa bade daabboo ibiddi jala bade. Dhageeffadhu. Beera laakkayuun dubartii sadi horachuun bar uqata delle mukkoo. Uqat leelaa noo chiloota leelaa noo abbaate. Dubartii sadi bakka takkatti ulfeesse. Daqiiqaa takka takkaan akka kormaa lukkuu bira ga'anii biraa ka'uun koo ይሄ እኮ በቃ meaningless ነው በቃ ይህ ትንሽ ነገር ነው። Daqiiqaa sadi sadiin bira ga'anii biraa ka'uun sekondii sadi sadiin shiishaanuu si bulleesse obboleessa kiyya shiishaanuu si bulleesse hatti namaatu iyyuu si bulleessite kaansarii mataa sitti taate jireenya qabdu barate. An qaqqabee sirra gannee bar harka sirra qabee barammaan samoona kana harka sirra qabee gubbama gubbaa si dha'e malee harka sirra qabe amma immoo jeefa gabbuusee si raggata dhageeffadhu bareechi. Akkas thank you galatooma galatooma dhageeffadhu samoona kana gubba gubbaadha qabee si raggate hadha garuu jeefa gabbuusee si raggata thank you galatoom boos hadha garuu lafee qaqqabee lafee kan keessa cabsee si raggata dhageeffadhu. Ani bar bukkee akkana kana sin se'u dura bar ilma ganda kiyyaati nama kiyya jabaa kiyya jedheetiin malee bukkee akkana kana sin se'u baran. Wallaahi billahi nama akkana kana sin seene an gadaa dodiraanti ka akkana kana sin seene rabbi naa haa dhiisu adaa lakkaati nama akkanaati adaati. Maqaa nu nyaatte bar obboleessa kiyya maqaa nu nyaatte bar mataa nu cabsite bar. As dhuftee silaa bar ni beekta haati faatee akka libbeen isii timaatimii taate akka garaa laafu ni beekta. Aaree afaaniin waada darbadha malee aaree afaaniin waada dubbadha malee akka miskiina ta'e na beekta. Haadha faaxee tiyya. Ani lafarra jira samii gubbaa qilleensa gubbaa jira malee lafarra hin jiru. Ani osoo akkuma baaba Nuraddiin maal jedhe beektanii? Namichi jedhe. Wallaa billaahi. Kottu bayi hajjoota jettu tokko na yuuci hudduu harree seeni. Kottu bayi. Bayi kottu. Maal jette isin fakkaate baaba Nuraddiin kanatu baaba Nuraddiin kana wallaa billaahi nan jaaladha isin galee. Nan jaaladha dhugaa dubbata gisee takka takka. Haadha faaxee namichi naan jedhe. Wallaahi sagalee isaa isinii dhageessisa. Namichi naan jedhe. Icciitii isuman naa kenna bar rabbi isaa haa ta'u. Namichi jedhe miidiyaa marra ol bahee hagas kenne hagas kenne hagas kenne hagas kenne hagas kenne jedha malee kaameraa jala deemee jedhe. Lafarratti bar akkaawuntii isaarra birriin hagam akka jirtu hin beeku bar jedhe. Lafarratti akkaawuntiin hagam akka jirtu hin beeku bar jedhe. Yaadee asabee birriin kaleessa shiroo irraa buute hagam birriin kaleessa salaaxaa irraa buute hagam birriin kaleessa namitti ajmaanii irraa fuudhe hagam namitti maal irraa fuudhe hagam jedhee hin yaadu jedhe. Ni niyyata malee haga niyyatu kana hin beeku jedhe. Gizee lafa gabbu'ee akkaawuntii amma jechuudha Dubaayin keessatti akkaawuntii takka mee inni ni jedhame birrii takka baasee gara biyyaa erguu hin danda'u Dubaayin keessa. Birrii takka baasee gara biyyaa galchuu hin danda'u. Birrii takka baasee. Sababa maaliitiif akkuma uummata sobu mootummaa sobee shilingii mootummaa hin thank you lillii tiyya galatoom shilingii mootummaa hin kanfallee hallayyaa bu'ee jechuudha. Shilingii mootummaa hin kanfalle shilingii yoo jedhan taa mootummaa kanfalan nama biyya irraa fidan kan. Achi ijoollee miskiinnan itti dawwalee manarraa itti bilbilee koottaa jedhee mootummaan yaa kisaaraa kan kee kanfalu idaa waggaa meeqa asabaka waggaa meeqa yaa idaa waggaa haganaa kana kisaaraa waliin kisaaraa mootummaa wajjiin kanfalu yaa ammoo namoota kanneen fiddee block gootee mootummaaf tarakkabuu jedhaniin jedhan. Mootummaadhaaf tarakkabuu jedhaniin jedhan. Isin haqatiyyaa haasoftanii miti haxxi biraa jirti tan milittee hafte haxxi miskiina. Yaa mootummaaf tarakkabuu jedhaniin jedhan. Itti dawwaleetumaan ijoollee bakka hojii jirturraa kootta bakka kanaati isin barbaada jedhee maqaa isaa jala jirtii mire ijoolleen waamee. Ijoollattii akka jirtuun mana hidhaatitti. Nama 40 meeqa hidhameedhaan gaafa Ibiroon harka duuba hidhame san. Gaafa aartistii kenna tokko jennu asirraa ittiin caffaraa ji'a tokko baade waamee Dubaa itti bar salphina laalmee laalame. Ati bar salphattee jirta bar, nama du'e bar, nama surree keessatti du'e bar, nama maqamaa surree keessa jirta malee nama surree keessatti du'e. Gadaa deodorantii Maammannuur Waleessoo jechuun nama surree keessatti du'e. Nama osoo dhaabattee deemtu zaata haftee bar. Aanaa birritti tana dhabde caala bar, osoo miliyoona dhabee homaa miti bar, hojjechuu dhabuudha. Maa Mubaarak Musammaadhaan jiru dheengadda jechuudha, Kanaadaa deemaadhaaf jedheetiin Kanaadaa deema jedhee fuudhee doolaara 20,000 kennee an jette. Sini galee hin jiru kunoo innummaan mataan isaan jiru. Nama meeqatu jira? Hadda makiinaa miliyoona 7n bitanii boru ganama gara galeetiin dhabaa hin jiranii. Addunyaan akkanaa bar osoo beette jechuudha. ለዛ ነው አንተ የአእምሮ ደሃ ነው ወን ሲን ጀደብሰን የእውቀት ደሃ ነው አንተ። በቃ Maammannuur Waleessoo jechuun jechuudha nama sammuun isaa jechuudha konkaati jechuudha, konkaa nadhoo jechuudha, salbaaja, nama jireenya hin qabne, nama jiruu hin qabne. Si galee uteela shiroo bichaa banaa lafarra deemuun maal faayidaa qaba? Obboleessa kiyya, yoo lafarra jiraate ilmi namaa wandi jechuun dhiira jechuun yoo lafarra jiraate, ilma dhiiraa jechuun yoo lafarra jiraate, yoo lafarra jiraate, ilma dhiiraa jechuun yoo sammuu qabaate goomana jechuudha, shaana goomana beektami, goomana shabale jechuudha. Ati jechuun goomana shabale, goomana osoo mukarra dhaabatu shabale. Na argaa, na argaa, na argaan kan kenna dhossaa ta'e jechuudha. Yaa gadaa deodorantii, gadaa deodorantii, obboleessa Safiyyaa Amaan, dhageeffadhu. Si galee bukkee dubartii jala ciisaa ka'uu bichaan bar faayidaan qabu. Obboleessa kiyya, sanuyyuu daqiiqaa 5 5 bichaa ciiftee kaata jedha. Dhaqa icciitiin nu geettetti daqiiqaa 5 5, sekondii 5 5, sekondii 5 5. Wallahi billahi sun jechuudha bar. Obboleessa gilaan daqiiqaa 5 5 ciisaa ka'uuni, daqiiqaa 5 5 ciisaa ka'uuf dubartii sadi bakka takka ulfeessuuni barumsaa miti, beekumsaa miti. Sun maqama nu nyaatte bar. Aniinti bar asiin dura maal nun jedhan seetanii nu bilbilanii jechuudha. Gaafa ma sadaqaa gurreessan isumaayyuu sadaqaa gurree akkamiin sadaqaa naan jettan bar. Isumaafuu sadaqaa gurree dhiyoo tanan dagattanii eebba wanni jedhamee inni abbaa qabeenyaa jedhame, abbaan qabeenyaa mee yeroo isin laltan bar anu yeroo sanuu dogongoree bar. Aniin tun sila yaaduu qaba ture bar. Wallahi billahi yaaduu qaba ture bar aniin tun. Thank you የኔ አባት፣ galatoom. Wallahi billahi yaaduu qaba ture bar. Akkamitti beektanii abbaa qabeenyaa nama qabeenya qabu ta'ee doolchee sumuna wali guuruudhaafi eebbi namarraa inni barbaadu kam jedhe. Wallaahi taa'eetumaan akkanatti abbaa qabeenyaa ta'e gadaa maalii sana, gadaa maalii, gadaa OPDO maalii wayii eebbisee ture, eebbisiisee ture dhiyootan doolchee sumunii guuree bar. Makiinaa naan jedhe, natti dawwalee makiinaa bite naan jedhe, ye'altanaddaa makiinaa ajaa'ibaa kana bitee caalbaasiin gurguruu eeda naan jedhe. Hay, atillee an abbaan qabeenyaa kummo jedhe, abbaan qabeenyaa atillee makiinaa caalbaasiin bittee gurguruu deemtaa jedhe. Ati abbaan, atiin kun abbaa qabeenyaa kummo jedhe. Waan goota amma oduu dhiisii naan jedhe. Aslittillee dawwalii asliin waliinillee wanna jedhaati beerri haayaatee birrii kennitu beerri gadi yaa'uu didde. Bakka sargii malee bakka eebbaa kanatti beerri Dubaayituun gadi yaatu, bakka sargii malee bakka eebbaa kana beerri Dubaayituun gadi yaatu, bakka caffaran kana malee, bakka kaartoona kaayatanii fiffiigan kana malee beerri gadi yaatuuti. Akka namni nuu bahuufi viidiyoo hojjedhu naan jedhe, prankii godhi, viidiyoo hojjedhu naan jedhe. Cubbuu teessantu na qabe wallaa. Dhiifama, dhiifama naa godha rabbii kadhe. Cubbuu teessantu na qabe wallaa, cubbuu teessantu na qabe wallaa. Takka takka cubbuu teessantu na qabe. Waan san irratti anaaf asliilee cubbuu teennan nu qabe, cubbuu teessantu nu qabe. Gadi bahiiti naan jedhe, viidiyoo hojjedhaati, Dubaayii dhufaa jirra jedhaati, irratti argamaa jirra jedhaati, viidiyoo hojjedhaa nuun jedhe. Haganatti paaspoortii kee shaantaa keessaa baasee Dubaayii deemaa jira jedhee viidiyoo hojjedhe. Gaafa guyyaa lammataa ammoo dirree xiyyaaraa dhaqaati, viidiyoo waraabaa, kunoo deemaa jirra jedhaati. Haganatti aniin tiyya aslii waliin, aniin tiyya maal godhe isinif fakkaatire? Aslii waliin wal geennee wal qabannee dirree xiyyaaraa dhaqne. Asliin kiyya addaa dirree xiyyaara karaa seenanii hin beeka malee karaa bayanii hin beeku. Karaa seenanii dhiifne, karaa silaa ittiin seenaniin nu ittiin baane, karaa ittiin bayaniin nu ittiin seene. Aslii kiyya ol butanii mana hidhaatitti. Aartistii Ibiroo Dubaay fidee harka duubatti hiisise. Kaayiroo achi taa'eetiin ajandaa isaatiin Kaayirootti Asliin miskiintichi makiinaa ambaa waliin sa'aatii 4 dhabe. Ani faati seenaa karaa gubbatti hafne achuma waan namichi kun nu godhe naan jedhe Asliin. Waan namichi kun nu godhe birrii 500,000 inni nuu kenne tana caalaa jedhe. Asiin kijibne uummanni guyyaa san kijibdu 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 naan jedhan koomentii jala nama meeqa raggaxaa ture. Uummanni hin ba'u, uummanni gadi yaa'u jedhe. Siifuu sadaqaa guuraa ture ani bifa saniin guyyaa san nama meeqatu maqaa kiyyaan dhufee sadaqaa sii kenne. Sima mataa kan keetiifuu sadaqaa guuraa ture. Maqama kan keetiifuu sadaqaa kennaa ture jechuudha. Simaayyuu gargaarsisaa turre obboleessa kiyya. Ati bari yaamiroo dahaana wanni siin jedheef osoo beetteeti dhageeffadhu sitti hima, osoo beetteeti jechuudha, osoo beetteeti nama beekumsa qabu taateeti 3 miliyoona gadi naqxee beekamtiin bitattu. Bar akkamitti namni beekamtii bitata? Maal hojjedhee ofii kiyyaa beekama jedhee yaada malee namni dimmati የወንድ አልጫ፣ የወንድ ቡኮ፣ የወንድ ዶኬ፣ taraa namaa akkamitti namni 3 miliyoona gad naqee beekamtii bitata? Karaanuu maqaa nu nyaatte ati. Akkamitti namni 3 miliyoona gad naqee beekamtii bitata? Yaa danazzaza, akkamitti 3 miliyoona, 3 miliyoona haadha shaneeti? Mee haadha shanee sanni gargaara jedhee achas quba isii qaba, quban qabu jechuudha. Gadaa deodorantii Maammannuur Waleensoo jechuun nama 3 miliyoona gad naqee beekamtii bitate gowwaa. Qoshaashaa jechuudha. Taraa namaa jechuudha. Distii shiroo bichaa bitanii gamaa gamana deemuun maal faayidaa qaba? Distii bichaa bitaniitiin jechuudha. Waxii bichaa, dokkee bichaa dhayaa gamaa gamana deemuun maal faayidaa qaba, obboleessa kiyya? Yoo miskiinaaf garaan naane anaa naan kennin, maal naa kenna? Si jemmir akka ati naan kenne waan beekuuf guyyama duraan hin qabee jedhee awwaala kan kee gad gad fageessee si raggate. Kisaaraallee hin qabu kaanam. Kisaaraallee hin qabu bara. Karaanuu haa ta'u kaampaanii TikTokiitiin addaan haa qoodamnu, leenca san sirraa qoodamee jiraan. Haadha Faatee naan jedhe. Warri Dubaayii kun ati hin beektu, marziidha. Bar karaa directiin dhabichisiisanii dirhaama 11,000 baasee bitee bar leenca kana seenaa dalagee miinaan jedhe. Ee, thank you, seenaa daladde jedhe. Thank you, galatoom, amma guyyaa san galatoom. Galatoom, guyyaa san. Galatoom. Ulfaadhu. Bakka sanitti gama galata qabda. ግን ammoo ያንተ ስራ በጣም ሰለቸኝ, na salachaate bar. Asiin ni dhagaya ni kijiba. Asiin ni dhagaya lafarra jira. Asiin ni dhagaya ni niyyata malee namichi hudduun qullaa, hudduun baadoodha. Garaa jalaa paantiin qabu naan jedhan. Garaa jalaa paantiin qabu. Gowwaadha. Gaafa gabbaatee uummata beekamtii irraa bitachuu dhufte san hoolota jette sirraa bayan si jamir tokkoffa. Gaafa gabbaatee uummata beekamtii irraa bitachuu dhufte saniin hoolaa jette guyyaa san sirraa baye, lakkaa hoolaanoo jedhee sirraa baye. Dhugi kana bibi guyyaa irraa qursii fi misaa si godhadhaan, ammoo qursii fi misaa, qursii fi misaa si godhadhaa bibi kiyya. Si galee yaa bukkicha.